Ulamaa'ileen bardaaltuu anbiyaa diiniif qabsaawan halkaanii fi guyyaa isaan qubsiisii mee yaa rabbii kiyyaa jannaatul firdaws makaanan caaliyaa Ulamaa'ileen bardaaltuu anbiyaa diiniif qabsaawan halkaanii fi guyyaa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، خبجمتوتا جالتمتوتا داوتوتا تي في إسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. داوتوتا خينيا waan duba gartee yeroo ammaan tana biyya teenya keessatti deemaa jiru, miidhaa biyya teenya irratti deemaa jirtu, zulmii biyya teenya irratti deemaa jirtu, keessattuu ummata islaamaatirratti akeekkatanii, keessattuu imaamota masjidaa irratti akeekkatanii waan duba gartee deemaa jiru quba qabdan. Sa'aan ammaan tana asirra taa'ee haasawaa jiru kana keessatti masjida irratti mootummaan lola banee jira, imaamota galaafachuu jira. Guyyaa 3 dura Arsii Asaasaa keessatti imaama masjidaatii fi haadha mana isaa erga galaafatan booda duba gartee haati warra isaa ilmoo lakkuu dhaltee turte jechuudha. Ilmoo sanirraa takka waytuma haadhaa fi abbaan du'an duutee jechuudha. Taan ammoo baatii 3 ila amma jirti jechuudha. Guyyaa kaleessaa duba gartee mootummaan zaalimni kuni hawaasa irratti, ummata nagaa irratti lola banee osoo duba gartee guyyaa arraa warreen kaleessa ajjeeffame san awwaalu jiranii imaama masjidaatitti duba gartee akeekkatanii rasaasan dhawanii ajjeessanii jiranii jechuudha. Waan duba gartee amma deemaa jiru namuutu waan gurraa qabu jechuudha. Waan kana ilaalchiseetiin duba gartee waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa naa laaffise dubbachuu barbaadaa jechuudha. Ayyu zulmin haadha? Zulmuma akkami zulmiin tuni? Miidhuma akkami miidhaan tuni? Waan amma tahamaa jiru ummata nagayaa, ummata qulqulluu, ummata badiin hojjanne, ummata kana nagaya biyyatti buusnaa ja'anii akka waan itti marihatanii nagaya dahoo godhatanii lafa jalaan duba gartee galaafachuu, lafa jalaan masjida gubuu, lafa jalaan duba gartee ummata islaamaa lafarraa haxaawudhatti dubbiin achi deemaa jirti jechuudha. Yaa mootummaa zaalima, mootummaa si dura dabre yaadadhu, ummata si dura dabre yaadadhu. Kursiin ati amma irra ta'aa jirtu tun, iddoon ati amma irra ta'aa jirtu tun, iddoon ati amma irra teessee ibiddaan nama gubaa jirtu kuni, iddoon ati amma irra teessee ummata islaamaa itti fixaa jirtu kuni, iddoon ati ammaan tana irra teessee itti nama nyaachaa jirtu tuni, silaa ummata si dura dabraniif kan taatu taate si bira inummaahuu hin dhuftuuhu. Silaa ummata si dura dabraniif kan taatu taate, silaa isaaniif kan haftu taate, silaa isaan zalaalam irratti kan waaran taatu taate, ati bakka tana numaahuu hin geessu. Akka isaan kutanitti satadhab, inumaatu isaan ni turan. Gariin isaanii waggaa 40 bulchee, gariin waggaa 20 bulchee, gariin isaanii waggaa 27 fi 30 bulchee. Ati ammoo waan ummanni si dura biyya san bulche takkaa hojjetanii hin beekne amata 2 keessatti waan isaan hojjetanii ol dachaa hojjechuu jirta. Zulmii isaan hojjetanii ol hojjechuu jirta. Miidhaa isaan hojjetanii ol harka dachaa gootee hojjechuutti jirta jechuudha duba gartee. Eessa jira Minilik? Dhahaba wa satadhab. Akkuma Minilik kutetti kutta. Eessa jira Hayila Sillaaseen? Akkuma inni dachii jalatti awwaalametti awwaalamuuf teessa. Eessa jira mootummaan Dargii? Ni kute, atis ni kutta. Eessa jira mootummaan Wayyaanee? Rabbiin isaan kaase, ati si kaasuudhaaf ta'a. Nuti ummanni islaamaa aayata Rabbiitti itti amanna duuba. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa namni isarra dhugaa dubbatu hin jiru, namni isarra jecha gaarii dubbatu hin jiru, namni isarra waan ballama seene sanii ballama guutuu Rabbi irratti hin jiru. Duuba ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. يا محمد صلى الله عليه وسلم، وان أمني ظالما هجت، وان موتمان سرني نما كن هجت شاجر، رساس إني تنمدو، ibidda inni ittiin nama gubaa jiru kana Rabbiin quban qabu sittiin fakkaatin. Wallaahi, Rabbiin quban qabu sittiin fakkaatin. Rabbiin quba qaba. Innamaa yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fiihi al-absaar. Guyyaa ijji rifaaturraa goggoydee haftuufi Rabbiin qaba isaaniif qabe. Amalunaa fillaah, wanni nuti Rabbi irraa kajeellu guddoon, kajeellaan nuti Rabbi biraa qabnu, kajeellaan nuti Rabbii keenyarraa eeggannu ta guyyaa sanii, yaa Rabbi, si qabatee addunyaa tanarratti, yaa Rabbii kiyya, jazaa isaa deebisii fi nu garsiisiin. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يملي للظالم. ربي سبحانه وتعالى موتما ظالما، ظالمة gosa fedhe kan naamusa namaa balleessuun nama miidhu, kan qabeenya namaa saamuun nama miidhu, kan aangoo isaatiin nama miidhu, kan miidiyaan nama miidhu, kan sobaan nama miidhu, kanuma waan dandeettii qabu hundaan nama miidhu hundaahu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qaba isaaf qaba. حتى إذا أخذه، ويت رب سبحانه وتعالى isa qabe، لم يفلته، isa harkaa hin bahu. Rabbii kana abdanne. Yaa zaalimticha, Rabbii kanaatu nuuf jira. Yaa zaalimticha, Rabbiin ammaan dura itti boonyee mootummaa ammaan dura dabre san nurraa kaase, Rabbiin ammaan dura harka keenya itti ol kannannee zulmii ammaan dura dabarte san nurraa kaase, Rabbiin ammaan dura yaa Allah jannee harka keenya itti ol kanninee itti lallabanne sani siis kaayutti dandahaadha. Yaa Rabbi, si kadhanna. Yaa gooytaa, yaa mootii, yaa abbaa rahmataa, yaa tokkicha nyaanne, tokkicha dhuyne, tokkicha dhalle, tokkicha dhalle. Yaa tokkicha fakkaataa hin qabne, shariika hin qabne, yaa Rabbi, zulmii tana nurraa kaasi. Yaa Rabbi, zulmii tana nurraa kaasi. Yaa Rabbi, ummanni kun gama kaaniin dhukkuba, gama kaaniin haala jiruu, gama kaaniin ibiddaa irra rooba, gama kanaan mootummaatu isaan halaaku jira. Yaa Rabbi, diin keetiin dhufte dubbiin. Yaa Rabbi, dubbiin masjida keetiin dhufte. Yaa Rabbi, dubbiin hooggantoota amantiitiin dhufte. Yaa Rabbi, dubbiin Qur'aana keetiin dhufte. Yaa Rabbi, Ibraahim ibidda keessaa baaste. Yaa Rabbi, Yunus alayhi salaam garaa qurxummii keessaa baaste. Yaa Rabbi, Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam isa nassarte. Yaa Rabbi, ummata Islaamaa nassare, ummata miidhamaa jiru kana, ummata zallamamaa jiru kan, ummata halkanii guyyaa ibiddi irra roobaa jiru kan. Yaa Rabbi, ummata haalli jireenyaa isaan fixee, rakkoon isaan fixee, ala kanatti roobaa fi aduudhaan tumaman, gama kaanii haqa isaanii saamaman, gama kaanii mootummaan rahmata takkaan achitti, yaa Rabbi, rasaasaan isaan dhawu jiru kan, yaa kan ilmoo haadha ilmoo dhalte daran gabroottan saatiif akkaan garaa laaf, yaa abbaa rahmataa, yaa Rabbi, gabroottan kee kanaaf rahmata godhiif. Yaa Rabbi, gabroottan kee kanaaf rahmata godhiif. Yaa Rabbi, gabroottan kee kana ija rahmataatiin billadhu. Yaa Rabbi, ummata dhumaa jiru kanaaf, yaa Rabbi, dirmadhu. Yaa Rabbi, imaamaan dhumu jira. Yaa Rabbi, ijoollee xixiqqoo waggaa 12, 13 gudeedamaa jira. Yaa Rabbi, ijoollee xixiqqoo, dardara xixiqqaa amma lafaa ol ka'u, ijoollee umriin isaanii ama 14, 15, ijoollee waa takka hin beekne rasaasaan mataa keessa dhawamu jira. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, si kadhannaa. Yaa Rabbi kiyya, nurraa kaasi. Yaa Rabbi, Fir'aawnaa qabde. Yaa Rabbi, ummata Aadii fi Samuud qabde. Yaa Rabbi, Numruud qabde. Yaa Rabbi, yaa Allah. Zulmii lafaan dhoytu yaa Rabbi zaalima lafaan dhawi yaa Allah. يا رب سخدا اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت به أجبته وإذا سئلت به أعطيت. نسألك اللهم بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك، أن تنصر المظلومين. اللهم انصر المظلومين، اللهم انصر المظلومين. يا رب ارفع عن أمتنا العذاب والبلاء يا الله. أمتنا الرب لا تنخاس يا رب، أمتنا الرب لا تنخاس يا رب، أمتنا الرب مصيباتنا خاص يا ربي. yoo dilii teenyaan taate yaa Rabbi, yoo badii nuti hojjannu taate, badii tana nu araarami, dilii teenya nuuf irra dabriti yaa Rabbi. Ni dandeessaatii zulmii tana ummata kanarraa kaas yaa Rabbi. Yoo nu mokkoruudhaaf waan kana fidde, nu mokkoruudhaaf balaa tana nu fidde, nu mokkoruudhaaf yaa Rabbi musiibaa tana nu fidde, nu mokkoruudhaaf mootii zaalima kana nurra sallaxxe, yaa Rabbi fatanaa tana nu dabarsi yaa Rabbi. Yoo ammoo nu jaalattee, jaalalaafis nama mokkorta yaa Rabbi. Yoo nu jaalattee kan nu mokkortu taate, murtii ati murteessite warra jaalatu nu taasisi. Qalbii murtii tee fudhattullee nuuf kenniti, obsallee yaa Rabbi kiyya irratti nuuf kenni yaa Rabbi. Yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Rabbi, akka keenyaa miti, akka garaa laafina keetii akka keenyaatii miti, akka rahmata keetii akka keenyaatii miti, jabeenya keetiin yaa Rabbi zulmii tana nurraa kaasi yaa Rabbi. Nuti wallaaloodha yoo ati beekumsa nuu kennite malee yaa Rabbi. Nuti laafoodha yoo ati nu jabeessite malee yaa Rabbi. Nuti heelaa fi qinwaan qabnu si malee yaa Rabbi. Nuti akka gara qabnu si malee yaa Rabbi. Si malee namni akka hin qabnu, namni nuuf dursu si malee namni akka hin jiru yaa Rabbi. Irkoon teenya si yaa Rabbi, sirratti irkanne yaa Rabbi. Harka keenya jalaan fuudhin yaa Rabbi, sirraf keenya yaa Allah. Ijoollee xixiqqoo daa'ima baatii 3tu haadha abbaan biraa fuudhame yaa Rabbi. Daa'ima afaan hin beekne sallaali yaa Rabbi. Beeladaa waa dheeduu malee humaa takka hin beekne sallaali yaa Rabbi. Manguddoo osoo si gabbartuu goollooytee arrooyte sallaali yaa Rabbi. Rahmata kee bal'aadhaan yaa Rabbi, rahmata kee bal'aadhaan zulmii tana yaa Rabbi nurraa kaasi yaa Rabbi. Zulmii tana nurraa kaasi يا ربي، zulmii tana nurraa kaasi. اللهم يا قاصر القياصرة ويا كاسر الأكاسرة ويا مذل الجبادرة، أذل الظالمين المتسلطين على قومنا، أذل الظالمين المتسلطين على أمتنا، أذل الظالمين المتسلطين على مسجدنا، أذل الظالمين المتسلطين على أئمتنا، أذل الظالمين المتسلطين على ديننا، أذل الظالمين المتسلطين على المظلومين. اللهم إنهم حفاة فأحملهم، وجياع فأطعمهم، وعراة فاكسهم، ومظلومون فانصرهم، ومظلومون فانصرهم، ومظلومون فانصرهم، ومظلومون فانصرهم يا الله. يا ربي، mootummaa Minilik dhabamsiiste, mootummaa Hayla Sillaasee dachi gartite, mootummaa Wayyaanee adda facaaste, mootummaa Wayyaanee adda bittinneessite yaa Rabbi. Mootummaa kana nurraa kaasi yaa Allah. Yaa Allah, si kadhan, si boon watakka wanni ummata keenyaaf godhuu dandeenyu hin jirtu kadhaatee malee yaa Rabbi. Sitti booyuu malee, harka keenya sitti ol kennachuu malee yaa Allah. Akka keenya laalin yaa Rabbi, akka keenya laalin yaa Allah. Nuuf tumsi yaa Allah, nuu tumsi yaa Rabbi. Masjida keetii dirmadhu yaa Allah, Qur'aana keetii dirmadhu yaa Rabbi. Yaa Allah, ulamaa teetii dirmadhu yaa jabaa, yaa mootii mootota, yaa abbaa rahmataa yaa Rabbi. Abbaa fedhe shuumte, abbaa fedhe shaartu yaa Rabbi. Abbaa feete shuumte, abbaa feete shaartu yaa mooticha. Abbaa feete shuumte, abbaa feete shaartu yaa Rabbi. Nurraa shaari yaa Rabbi, nuuf gahee nurraa shaari yaa Rabbi, nuuf gahee nurraa shaari yaa Allah. Yaa Allah, kadhaa teenya nuu qeebali yaa Allah. Yaa Allah, kadhaa teenya nuu qeebali yaa Allah. Yaa Rabbi, maqaa kee gaggaarii hogguu itti si kadhatan kan itti namaaf dirmattu, maqaa kee gaggaarii hogguu itti si kadhatan rakkoo itti namaa furtu, maqaa kee gaggaarii hogguu itti si kadhatan daftee itti nama dhaqqabdu. Maqaa kee gaggaarii hogguu itti si kadhatan qalbii namaa tasgabbeessitu. Maqaa kee gaggaarii hogguu itti si kadhatan kadhaa itti namaaf awwaattu. Maqaa kee gaggaarii hogguu itti si kadhatan rakkoo teenya ittiin furtu. Maqaa kee gaggaarii hogguu itti si kadhatan garaa itti namaaf laaftu. Maqaa kee gaggaarii hogguu itti si kadhatan rahmata itti namaaf gootu. Maqaa kee gaggaarii hogguu itti si kadhatan dhukkubsataa ittiin fayyistu. Maqaa kee gaggaarii hogguu itti si kadhatan du'aa keenyaaf rahmata ittiin gootu. Maqaa kee gaggaarii, maqaa kee gaggaarii kan hogguu itti si kadhatan daftee daftee hatattamatti itti namaan dhaqqabdu. Yaa Rabbi, maqaa keetiin si kadhan. Yaa Rabbi, dhukkubsataa keenya mara nuu fayyisi. Rakkataa keenya mara rakkoo isaa furi. Yaa Rabbi, du'aa keenya kan aqiidaa takka walii qabnu, yaa Rabbi, jannata kanniif. Yaa Rabbi, madaawaa keenya, yaa Rabbi, nuu fayyisi. Yaa Rabbi, beelaawaa keenya nuu nyaachisi. Yaa Rabbi, qullaa keenya nuu uffisi. Yaa Rabbi, dheebotaa keenya nuu obaasi. Yaa Rabbi, miidhamaa keenyaaf tumsi. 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 Yaa Rabbi, ummata kanaa dirmadhu. Yaa Allah, ummata kanaa dirmadhu. Yaa Allah, ummata kanaaf dirmadhu. Yaa Allah, ummata kanaa dirmadhu. Yaa Allah, ummata kana dhaqqabi. Yaa Rabbi, ummata kana dhaqqabi. Yaa Rabbi, ummata kanaaf rahmata godhi. Yaa Rabbi, ummata kanaaf garaa laafi. Yaa Rabbi, ummanni kun nam takka hin qaban, humna hin qaban, waa takka hin qaban, dandeettii hin qaban, laakiin waa hin qaban. Yaa Rabbi, ummata kanaa dirmadhu. Yaa Rabbi, ummata kanaa dirmadhu, yaa Allah. Yaa Rabbi, morma nu cabe kan ol nu qabi. Yaa Rabbi, mudhii nu citte tana nu qobbi. Yaa Rabbi, qalbii nu cabte tana nu suphi. Yaa Allah, yaa Allah, si kadhan. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين. سمعنا وأعطانا، غفرانك ربنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا لا تحملنا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. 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 واعف عنا، واعف عنا، واعف عنا، واغفر لنا، واغفر لنا، واغفر لنا، وارحمنا، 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 أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم المشركين، فانصرنا على المظلومين، فانصرنا على المظلومين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ummanni Islaamaa namuu bakka jirtanii Rabbitti booya. Furmaata kafidu Rabbi malee ilma namaatii miti. Furmaanni harka Rabbii jira. Namuu kabadi jiru badii tee lakkisi. Ka dilii dalagu jirtu dilii tee dhiisi. Ka haraam hojjechuu jirtu haraam lakkisi. Badii nuti hojjennu Rabbiin nu azabuu mala. Haraam nuti hojjennu Rabbiin balaa nu buusuu mala. Zulmii nuti mataa keenyaaniif irratti daleynu Rabbiin mootummaa zaalima nurra sallaxuu mala. Namuu haa tawbannu. Gama Rabbii haa deebinu. Rabbitti haa boonyu. Deebii dhugaa san gama Rabbii haa deebinu. Ummanni miidhamaa jiru kun sitti haa dhaggeeffamu. Yaa kan dilii dalagu, yaa kan haraam nyaatu, yaa kan haraam nyaatu, ummanni dilii, ummanni miidhamu jiru kun, ummanni dhiin isaa gannaqamaa jiru kun, ummanni haqaan malatti ajjeeffamaa jiru kun sitti haa millatu. Sababa dilii dalaynuun Sababa badii hojjennuun Rabbiin balaa nu buusuutu mala. Kanaaf namuu harka keenya Rabbitti ol haa qabnu. Kan dhugaan nama bilisoomsu, kan dhugaan nama nassaru, kan dhugaan nama ol qabu, kan dhugaan nama dhaqqabu isa tokkicha qofa. Namuu bakka jiru Rabbitti haa boonyu, Rabbi haa kadhannu, Rabbitti haa cinnuun. Dhaamsa kiyya yoon haqa qunname Rabbi irraahi, yoon dogongores nafsiyyaatiyyaaf sheexaana irraahi. Yaa Rabbi, kadhaa kadhanne tana ta fuula kee barbaadaaf itti kadhanne, ta faaruu namaatti hin barbaanne, ta galatallee nama biraatti hin barbaanne, ta jaalalallee nama biraatti hin barbaanne, galatallee nam takka biraatti hin barbaanne, ta si biraa galatatti arkannu duniyaatti osoo hin ta'in gaafa boru fuula kee dhaabbannu ta galata si bira itti arkannu yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, warra faaruu namaa barbaadaaf waa hojjetu nu taasisin. Dalagaa teenya na harkaana dhage'aaf warra hojjetu nu taasisin. Faaruu namaa barbaadaaf warra hojjetu nu taasisin. Tabaru fuula kee duratti ittiin galata arkannu nu godhi yaa Allah. Yaa Rabbi, tana si kadhanna. Yaa Rabbi, nurraa qeebali. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علماء بردالت أنبياء دين qabsaawwan halkanii fi guyyaa isaan qubsiisi mee yaa Rabbi kiyyaa jannatul firdaus makaanan caaliyaa.